Aadaa nama tumuu jaalataa maashaallah. Yani waan nama jira. Nasi tumaa kalbii ati ka maal jedhu na tumte ibsa. Warri Itoophiyaa aadaa minisha mata ijaartii isaanii irratti. Osoo waan san jechuu baadhee jedhe. Minisha aadaa fuudhii tumi jennaan obboleessi obboleettii garagali kaa. Jaarsi jaartii garagali kaa. Guddaan xiqqaan walitti garagali. Aadaa duraa uummanni akka minishaati. Warri Itoophiyaa tumaa kana jaalataa dubartii kana fuudhanii fuudhanii akkasii dhukkee irraa kaasan jedhanii rabbi khayrii haa godhu. Ana kun laaltummaan ni gahaa dhaabaa warri jecha dhaggeeffatanii akka minishaatitti dubartii ganda keessatti tumuu jirtan, mana keessan keessatti tumuu jirtan, adaraa adaraa dhaabaa, khalaas. An akka minishaatitti ulee fudhu shallixi isiin hin jenne shillixaam. Wallahi billahi bargariin ulee kana fudhatee gubu intala tokko Facebook irra arge tumaa jette kanas malee, no, no, akkasii miti. An akkana an caccabsi hin jenne, wallahi an caccabsiitu hin jenne. ዛሬ ደግሞ yaa rabbi, miyaa mee na jalaa bayni haasawa osoo miyaaf ibsaan na jalaa baatanii haasawa kiyya raahissaa haasawa bakka ni jiraami. Nama tokko tokko nama sirritti beeku yogguu na jala ta'an haasuuf hundi na jalaa bada. Bultii namaan diiginii, bultiin maali? Godina kana qilleensaan deemti. Mucaa hasaasaa kottu. Hudduu sirra jirti, of duuba ilaaluu hin dandeenye. Mastaawotii keessa kaameraa of kaasee achi keessa of ilaali. Dhugaadha, dhugaadha, namni hudduu ofii of duuba ilaaluu hin danda'u. Ala kulli haal, arra arra wanti an dhufee fi dhiira warra dhiiraatiif dhufe. Warri dhiiraa isin mi'a mee akkam godhana? Mee namni koomantii akkana namaa barreessa. Hin barreessa namni koomantii akkana hudduu jedhee namni namaa barreessa. Mee akkam godha yoo irra jirti? Ani of duuba garagalee akkana laaluu yoo hin dandeenye, waan kaameraa mastaawotii dhaabbataa dhaabee akkana of duuba ilaalee arguu ni danda'a. Khalaas. Ee, akkas ati na jala jirtaasaa? ቆይ ቆይ ቆይ, kanallee bilookiin dabarsinaa. ቆይ, ibsuus fi waahid mawjuud sanuu akka jiru raacha bishaan keessaa bahe fakkaataa bara raachoo garaan kun irra tare. Warra nama namni nama arrabsu laalaamee profaayilii isaa gattu qaa garaan isaa akkana jira. Ofii dhiiraa bara garaa isaa akkana jira, lutti isaa hagana qallatti, lutti bar lutti hagana qallatti, mormaa ol hagana hagana keessaa ol ba'e, lafeen kun asiin hagana keessaa ba'e, harki tun asii haga asii laal hagana qallatti, asii haga asii bichaa hagana qallatti. Kana ni furdata, kana ni furdata, kana ni qallata, garaa as jira. Wallahi billahi, warra akkasii sanii bar osoo namni bareedu nama arrabsee sila sijjammar namni bushaawuu hin qaanfatu jedhanii bar. Wallahi billahi, mee yeruma hunda laala, nama fokkata fokkataa bicha jecha fokkataa jedha. Akkuma rabbi fuula isaa fokkise afaa isaallee fokkise na fokkaate. ما أدري تبي تصيري زي أنا أما ميا dhus jedhi dhageeffadhu. Ati arabi fi kun kun siin galu. حبيبي حبيبتي، تبي تصيري زي أنا؟ ما تقدرين تصيري. Akkas jedhaani nama akkasii. Ati ana, ani si'i, ati na ta'uu hin dandeettu, asi ta'uu hin danda'u. خلاص, Allah kalaqni kida rabbi akkana bareechee na dhume kasi fokkisellee rabbi rabbuma si fokkise. Garuu yoo zariin kee bushaayaa ta'e, haati ta'e yoo bushooftuu taate, bushooftuu dhalta. Abbaan kee bushaa taanaan bushaa dhalta. An amma warri kiyya guutuun bareeda. Garii garii immoo rabbi bareeda marraa si uume si busheessee si uume. هذا خلق الله، هذا الله اللي خلق كده. Uumaa rabbiiti kun. Wallahi billa, mee haadhaaf abbaa namaa laala. Haadhaaf abbaa isaanii bareedduu yoo ta'an, maatii sunis bareedaa ta'a. Garii garii inni jira immoo haadhaaf abbaan bareedduu, ijoolleen kun immoo fukkataa kana laa bushaa afaan kun kaasee hagasii bal'atu kana fa'aa jira. Haati yoo laaltu Monaaliizaa fakkaatti laa. Isinii galee Sa'ee akkasi saanaan ani mi'a ammaan bichaan nama 150 keessaa mi'aan saanaan jennaan khalaas, haasofni kiyya kun hundi sirriidha. Mi'aayyee si yaade, koottu lubbuu tiyya, mee koottu nagaa si gaafadhaa. Sagalee guyyaa 10 eessa badde naafi naan jettee hin beektu, indoo misseeniin kalaas ashira yoom guyyaa 10 naafi eessa jirta naan hin jenne. Okay. Guyyaa 10. Akkasii dhageeffattaniimi. Kanaafuu rabbitu bareechee dhumilaa. Isinillee rabbi bareechee isin uume. Bareedinni immoo fuulaa miti. Bareedinni immoo fuula akkana, funyaan kun akkana dheerachuu miti. Afaan kun bareeduu miti. Yani qirtsiin fuulaa bareeduu miti. Bareeduma jechuun haasawa bareedaa, kabajaa qabaachuu, iktiraam waan jedhamu tokko jiraami. Iktiraama qabaachuu. Akkanaati malee bareedumni keessa malee bareedumni gubbarraa murteessaa miti. Dhageettanii dhageettanii jirtan. Dhageettanii jirtan. Miyaa sitti aaree jira. Ani Khadiriitu mana keessatti ol si galchee si tumu jira jeetin si dhiise. Jaartii yoo mana ollatu man orma ollaatti dhufee irraa orga maarree, atillee ollaa ta'uu baattus namni yeroo hunda bilbilaan quba wal qabu ollama jedhamee yaaddama, akkamitti eessa badde naan jechuu didde ati. Hayi. Gizee jaarsi jiru nama dubbachuun bar haraame. Eentu haraam jedhe? An jaarsi waan nu godhu jiru ati quba qabdaa? Jaarsa ta'e ka biraa ta'e quba qabdaa? Jechuun Amma kiyya ganniin haa. Tuffaa waan ani itti jiru quba qabdi. Haga riib jettee irra barreessuu hunda geette Ganni bakka ganniin boqattee. fattaalaa dhiisi. Ganniin fattaalaa dhiisi. Lala, ganni fattaalaa miti, dhiisi. Ganni waan an keessa jiru gabaasuuf taatee gabaasa addunyaatiif himanaan jettee. Ganniin waree jaalatte. Ganniin waree jaalatti. Mi'aayyee waree miti, ganni waree hin jaalattu beektaa? Ni jaalatti. Inni garuu waan Tanaafis san hin jawwalte. qorattu, hin qorattu malee, waan rakkoo san keessa gabbuute hin qorattu malee, gabaasa waa gabaasuu ni jaalatti, garuu waa qorachuu hin jaalattu. Riib jettee na barreessuuf daqiiqaa xiqqoo haftee akkasitti kalaas mee olnaa jennee yookiin anillee ni jajjabaadha ni fayya jedheeni Wanni akkasitti nin rabbi na jee fayyisa. maaltu arraan tana shamarran ulee irraa dhorke, eenyutu jasitti erge? Warra biyyaa na bilbilanii mi'a, wallahi billa Facebook irratti argine. Yaada bareedaadha naan hin jedhu seetaa, warri biyyaa milishaa biyya keessaa ni beektaami. Milishaan akka biyyaa nama tumaa beekte, akkana jette akkana jette naan jedhan, wallahi billahi. Wallahi billa yaadni kee bareeda naan hin jedhan seete. Tumuu jaalatan uummata Ee, naannoo. Tumuu jaalatan, wallahi toorri biyyaa bara akka milishaatis si tumani. كيفك أنت الحين؟ والله لازم أمة ميديا خليني يا دنيا دامية. Walaa ni yaaddan. Anuu yaadee السلام yaadee. عليكم ورحمة الله وبركاته. يتفاصل jirta mi'a? Dhufte gaa. Egaa jedhe namichi nyaara kuullee dhufte gaa. Ciitillee gannatti sun harkaa miliixee daran jala jira si akkaawuntii birootiin. Mee Na wallahi salphiste jedhe. dhabde dhugaa ciitii na baasiftee miidiyaa irratti na himaltu, miidiyaa irratti waan mistiraa namatti himeet namni nu dhagaa. A'uuzu billah. Jirta ati, baga deebite naafi. Mi'a. Haanchi isin yaadee bar, wallahi billahi. Bakka dalagaa jirti mootirra yoo kaayattu dhiisi. Dalagaa jirti naaf fakkaata. Fattaale jechuun arraba dheqqaa tokko koomentii miira keessa ga'ee lolaa bara. Laa, fattaalli arra. Waan hin beekne nama hin beektu jette Oromoon, yaa Rabbi. Na harar goomimee anamma harar goomeera. Booda riisi kaa jechuun kun hundi duraa jedha. Fattaala jechuun amma Boonu dhiisuu akka isaan jedhan aarii se'a duraan. Maarree, fattaala jechuun arraba akka aadaa Arsiitti naafi. Akka Arsiititti kaate, akka Arsiititti hin deemin, ka akka saba akka isaan afaan isaaniitti hojii deemta nama malee wanna biraatii miti. Okay. Amma osoo akka Arsiitti konkaa jettee arraba. Isaan biratti immoo haati arrabaa miti hin beekani. Kanaafuu ka isaanillee kabajjee ka keellee sii kabajuu qaban. Arraba namni kun arrabsa itti ati aadaa keessanii fudhachuu osoo hin taane aadaa isaaniitiin fattaala jechuun maal jechuu jette yoo fattaalli kun afaan isin jettetti badaa ta'e okay bada. Baga deebite ka garuu amma itti deebita bakka samu akkan bakka waliin jenne san. Hin deebu baay'ee baay'ee hin deebu. Qaama jechuun bakka bareeda jirtu na fakkaata. Mana hidhaatii baate. حبيبتي أنا في البيت الحين. Okay. أنا بس أنت أنا بس أن dubbadhee jiraayyuu live irratti naafii fi سجن خمسة سنة داخل سجن jedhee Arabiffaa Ingiliffaa dubbadhee kanas ma xalaadhee suuraa kee kaadhee kaleessa irratti booyaa turre. Mee wallahi. Ijoollee takka takka warri fi jedhee bakka alaa jedhee wayii ta'etu si eeyyame. Mee wallahi jedhe. Waan wallahi dhuguma. Maaltu wallahi godhe. Dhuguma. Hin gootu hin gootu dhiisa ganaan mari'attutti hin gootu. Aanchi namni nama yaadatu adaayuma asirratti si arge maali yoo ta'e na namaan jedhaa badaganni siin mee atillee akkana mokkorii ilaali beekaatu. Ee bari mokkore mokkore wallahi. Mokkore naafi. Sin gaafa. Namni sadii nama sadii na soqe wallahi nama sadii miidiyaa kan nama sadii na soqe sanuyyuu halkan live irraa bahee ganama live seeni haga sa'aatii galgala. Ganama sanirraa kaasanii jechuudha haga galgala dhiira tokkoo fi ijoollee durbaa lama na soqe. Haga natti dawwaluu keessan jechuudha warra gahe warra haga direct na dawwaluu gahe. Nama sadi qofa miidiyaa kana namni waan bade na soqu. Maqaa jara dha'u Dhayi galateeffannaa. dhayi dhayi aadi dhayi. Waan kayrii irratti maal rakkoo qaba dhayi. Ee walla amma yoo an bade miidiyaa kana namni na soqu dhiira keessa tokkoffarratti boonannaa dawwala. Lammaffarratti makkiyaadha. በጣም ያመሰግናለሁ። Sadaffarratti ruuzidha. Jara kana sadii qofan na soqan. Yoo an dhabamu. Maasha Allah maasha. Yaa keessa በጣም na soqanii na argachuullee hin danda'ani. Rooziin takka asuma Dubaay hin jirti lukallee nama na soquu danda'u jechuudha Dubaay keessa deeme. Suuraa maxxanse. Anchi annan mana soqu takka illee hin qabu. Yaa yoo as jala jiraattan maqaa isinitti godhe wal darba bannatachu. Wallaahi bila qirqirsitee inuma harkaa fuudhuu beekta yaa rabbi waa ol darbaa. Sanuu galateeffattee kaatee waa ol darbaa jettaan. Maqaa isini godhe oduu as jala qoo ishee itti godhe galateeffadhaati jedhati yoo jooni argite callisii mee eenyu fa'a jennaan tol diqqisiiftu. Ee wallaahi qoy anillee share sii godha qoy. Qoy qoy ana share itti godha. Isaan kun la isaan kun saa kan hunda gana saayibuma Itti share jechuun godhe. Akkana jedheetti oo isaanis. Ee ati roga yoo jooni argite malee wanni hojjenin kaate akka nama isaa sun jirree kanatti wallahi giiftii keessaa qabdu hundi isiitu har'a. Sirriitti qaba hin beeku. Anallee waa manatti waa na darbaa kaawwee maal Ee akkas. Qoy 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 kee rakkoo itti dhiisi qoy. Joo yoo